الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. مشاهدي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خن كلا سيناتي إن شاء الله يفدي ربي تي سغنتا خينيا خارا خطا دبرتي بكم رادابن الرا إيغليچو تاتيبون بره هجرا دبجا في دمرا خاسي تهن خوجلالو تايچو إن شاء الله. Bara hijiraa 620 irraa kaasee hanga bara hijiraa 622tti uummanni Tattaar yookaan Mongolonni naannoo Khuraasaanii fi Iraan qabatan kana biyyoottan biraa deemanii banuu hin barbaanne. Biyyoottan biraa itti duulanii qabeenya isaanii saamanii daangaa isaanii babal'ifachuu hin barbaanne ture. Maal ture kaayyoon isaanii? Naannoo hanga ammaa qabatan irratti hidda isaanii gajjabeeffatanii aangoo isaanii jabeeffachuu ture kaayyoon isaanii guddaan. Yeroo kana bara hijiraa 622 irratti Jalaaluddin ibn Muhammad Khawaarizim Shah Hinditti dheessee ture san turtii waggaa 5 booda as deebi'e. Turtii waggaa 5 booda as deebi'e. Obboleessi isaa akkuma kutaa dabartee keessa dubbanne Ghiyaataddiin ibn Muhammad Khawaarizim Shah namni jedhamu naannawa biyya Iraan keessattuu naannawa Rayyii fi Asbahaan jedhamu irratti aangoo qabatee naannoo san bulchaa akka ture wajjin dubbannee turre. Garuu rakkinni yeroo san ture namuu biyyoota xixiqqoo qabatee aangoonni muslimtoota yeroo san turan biyyootuma xixiqqoo waanuma ganda takka gahu qabatanii akka mootii guddatti iflaalanii daangaa isaanii san jaarratanii namuu qoba qobatti namuu qoba qobatti adda bahee faffaca'anii jiraachaa turan. Yeroo kana Ghiyaatuddiinis aangoo isaa babal'ifachuuf jecha mamlakoota yookaan mootota naannoo san jiran irratti duula itti banaa ture hedduu jechuudha. Kanaafuu mootota naannoo san jiran wajjin hariiroo gaarii hin qaban, inuma diinummaa walii qaban ture. Kanumaa fi Jalaaluddin ibn Muhammad Khawaarizim Shah obboleessi Ghiyaataddiin hogguu gama naannoo Iraan kana dhufu diina obboleessi isaa nama Sa'aadaddiin jedhamu tokko ture. Inninis akkanumatti hoogganaa naannoo tokko ture. Yeroo hedduu isaan lamaanuu aangoo isaanii babal'ifachuuf jecha daangaa isaanii bal'isuuf jecha walirra duulaa turan. Diinummaa walii qaban jechuudha. Hogguu kana Jalaaluddin ibn Muhammad Khawaarizim Shah ka amma Hindii irraa gale turtii waggaa 5 boodaa kun gama obboleessaa deemuu hin barbaanne. Eessa dhaqe? فذهب إلى سعد الدين. gama سعد الدين deeme. فتحالف معه ضد أخيه. إسا وجين ولقلت أمني وران إساني لمان كان ولد دبلني أبليس إسا غياث الدين ردي دولة بلن. مالي في نانو إني بلشو جروخنا هركا فلتشو جتشا. أكسوما وراني سعد الدين في جلال الدين ولما خمي غياث الدين ردي دولة بلن. بيوت إني هركا قبو بيوت ري في أصبهان إنو ما قد إيسيساني بيوت إيران بلوسن harka guddaa if jala deeffachuu danda'an Ghiyaataddiin kanaan isaan lamaan wal ta'anii ari'an firra. Inumaa Jalaaluddin as qofatti hin dhaabbanne Iraaq dhaqee khilaafaa Abbaasiyyatti duula itti bane, duula irratti labse. Yeroo kana inumaa biyya Basraa jedhamtu ji'a lamaaf marse biyya tana cabseetiin seena je'ee jechuudha. Garuu ji'a 2 guutuu marsee biyya Basraa jedhamtu tana banuu hin dandeenye, if duuba deebi'e. Yeroo kana khaliifaan Abbaasii yeroo san ture Naasir Lidiinillah namni jedhamu tarkaaffii akkam fudhate? Waraana hin qabu, humni isaa dadhabdee jirti. Khilaafaan Abbaasiyyaa maqaa ishii guddoo malee humni isii dadhabdee hedduu laaftee dulloomtee jiguudhaaf dhiyaattee jirti jechuudha yeroo kanatti. Duuba Jalaaluddin khilaafa Abbaasiyyaa cabsuuf deema, duula itti banuu jira kunoo. Isaan lachuu muslimtoota wanni isaan walalaa jiraniif, wanni isaan walirratti duula banaa jiraniif fedhii aangoo isaanii babal'ifachuu qofaafi malee wanni biraa takka illee hin jirtu. Yeroo kana khaliifaan Abbaasii Naasir Lidiinillah humna ittiin Jalaaluddin ifirraa dhorku hin qabu. Kanaafuu xalayaa barreessee akka isaaf dirmatan ergate. Eenyutti ergate beektu? Ummata Tattaariitti ergate, Mogolotatti, diinota ummata muslimatti akka Jalaaluddin irratti isaaf tumsanii isa nagaa isa baasaniif xalayaa Mogolotatti barreesse. ماذا أردت أن تفعل يا خليفة المسلمين؟ maal godhuu barbaadde? Dhiiroo inni kana wallaaleeti. Osoo ummanni Tattaar xalayaa isa tana qeebalanii haa ijaanii dhufan. Eegaa Jalaaluddin irratti injifannoo galmeessisan booda tarkaanfiin lammadaa khilaafa Abbaasiyyaa cabsu akka ta'e inni kana wallaaleeti. Tarkaanfiin isaanii silattu akkasuma Jalaaluddin daaraa godhanii dhabamsiisnaan tarkaanfiin itti aanu khilaafa Abbaasiyyaa cabsuu ture kaayyoon isaanii guddaan akkana. Gochi khaliifaan Abbaasii Naasir Lidiinillah godhe kun maal fakkaata? Akka nama hattuun xiqqaan tokko mana isaa seenee hattuu guddaa yaammateeti jechuudha. Hattuun xiqqaan mana isaa seenee hattuu guddaa dirmachiifateeti jechuudha. Hattuun guddaan kun hogguu dhufe mana isaatis hateeti, mana isaa qofaa miti ka ollaa hunda itti hidhee deeme jechuudha. Dalagaa inni dalagee waan akkanaaf fakkaata. Duuba Naasir Lidiinillah eegaa khilaafa Abbaasiyyaa waggoota 47 bulche booda bara hijiraa 622 irratti gama akhiraa godaane jechuudha. Khaliifaan Abbaasii Naasir Lidiinillah bara hijiraa 622 irratti du'ee addunyaa tana gadhiisee deeme. فكان قبيح السيرة في رعيته. Akkaataan inni itti hoogganaa ture, akkaataan itti biyya Bagdaad yookaan Iraaq tan itti bulchaa ture haala fokkotaadhaan bulchaa ture. وقد أخذ أموالهم وأملاكهم. Ummata jiraattota magaalaa sanii qabeenya isaanii saamee Waan isaan qaban hunda irraa fudhatee ummanni miskiinummaadhaan jireenya fokkotaa keessa jiraachaa turan. Duuba Naasir Lidiinillah egaa addunyaa tanarraa du'aan boqote booda ilmi isaa الظاهر بأمر الله ابن ناصر لدين الله نمني جامو أنغو قبته. gonkumaa abbaa isaati wajjin haalaa fi akkaataan sirna bulchiinsaa dhibbaan dhibbatti adda adda ture. الظاهر بأمر الله كان رجلا صالحا تقيا نما غاري أكسمت نما ربي إسا صدات تريجان وأظهر من الإحسان والعدل ما لم يظهر إلا عند القليل. akkaataan hooggansa isaa akkaataan itti bulchaa ture gaarummaa fi haqqummaan inni ittiin hawaasa bulchaa ture san namoota xixiqqoo namoota garii garii malee namni hedduun akkasatti khilaafa Abbaasiyyaa keessatti takkaa bulchee hin beeku jaan. Ibn Athiir al-Jazariin seenaa isaa hogguu himu maal jaa? Osoo namni tokko dhufee eega Umar ibn Abdul Aziz namni haqqummaadhaan namni adliidhaan hawaasa isaa bulche الظاهر بأمر الله kana malee hin jiru jee osoo natti hime niin amana jee dubbate jechuudha. Ibn Athiir al-Jazariin haasa'u isaa itti fufee maal jaa? Namni kun الظاهر بأمر الله baanee jechuudha. Akka yeroon aangoo isaa hin gabaabbanneen hedduu sodaadhaa jee. Maaliif jennaan nutiin kun warri dhaloonni amma yeroo ammaan tanaa jiraatu kun sirna hooggansa isaa adlummaa haqqummaa isaa inni ittiin hawaasa kan hoogganu kana nuti haqan godhannu jee waan hin yaaduuf yeroon hooggansa isaa hin gabaabbatinii kanaan na sodaachisee dubbate jechuudha. Akkasuma sodaan Ibn Athiir al-Jazarii gahe. الظاهر بأمر الله eega ji'a sagalii fi guyyoottan waa xiqqoo bulche booda inninis gama akhiraa godaanee du'aan addunyaa sanarraa boqote jechuudha. رحمة الله عليه. دعاء الظاهر بأمر الله بودا المستنصر بالله تو أنغو قبته. نمني المستنصر بالله جامخون خلافة عباسية وقوتن خلق تربان التانانيف. نمني خلافة عباسية بولشيكا جيساتوري المستنصر بالله نما جاء مخنيجو. يروح أنا هند جلال الدين ابن محمد خوارزم شاه بيوتن مسلم رتي دولة بنو كبني ساني سامو هند دابني توري. إنه ما خيسة كنت بيرو أمانتنا تركيا خيسة أرقمتو بي أخلاق جامتو بيسن duula itti banee uummata achi keessa jiraatan jiraattota magaalaa sanii ajjeesee qabeenya isaanii saamaa ture jechuudha yeroo kana hunda. Bara hijiraa 624 irratti Jinkiis Khaan qaallichi dhiiga uummata musliimaa dhangalaasaa ture. Qaallichi qalbiin isaa dhagaa uummata musliimaa irratti dararaa fi cinqa adda addaa gaggeessaa ture. Bara hijiraa 624 irratti du'aan addunyaa kanarraa boqote. Umriin isaa gaafa addunyaa kanarraa du'ee deemu amata 72 ture jechuudha. Yeroo kana bara hijiraa 624 irraa hanga bara hijiraa 620 jihatti mootiin isaanii du'ee waan tureef namni yeroo kana Jinkiis Khaan dhaalee aangoo isaa hoogganaa oofsisaa ture nama Ogaataay jedhamu kana. Waggoottan lamaan kanaaf Ogaataay aangoo isaa jabeeffachuu waan barbaadeef miila isaa gad dhaabbachuu waan barbaadeef biyyoottan hedduu irratti duula banuu hin barbaanne. Kanumaafuu biyyootuma amma harka isaa jirtu kana seeraan bulchuu barbaade. Duuba akkumaan kutaalee dabaree keessa haasofne biyyoonni addunyaan islaamaa kun mamlakoota yookaan mootota adda addaatiin bulaa turan. Akkasumatti Shaamii fi Masri tunis harka Ayyuubiyyoota ilmaan Salaahuddin al-Ayyuubii harka jirti jechuudha. Duuba bara hijiraa 626 irratti waan taatee ajaa'ibaa hedduu nama gaddisiisu hedduu nama bochisu tokkotu mudate jechuudha. Maali wanni kun yoo jennu taate bulchitoonni Ayyuubiyyoota Shaam keessa jiran akkasumatti hooggantoota Nasaaraa yookaan Kiristaanaa olloota isaanii jiran Shaam bulchaa turaniin wajjin waliigaltee wayii walii mallatteessan. Waliigalteen kun maali yoo jenne hooggantoonni Shaam keessa jiran Shaam keessatti lafa isaanii babal'ifachuu aangoo isaanii babal'ifachuu waan barbaadaniif mootota Shaam kana maal jedhaniini Baytal Maqdis harka keenya jiru isiniif kennina isin immoo biyyoota isin harkaa qabdan Shaam keessa jirtu tana gannoo dhiisaa nuti asirratti aangoo teenya haa babal'ifannu jedhanii gaafii kana uummata kiristaanaatiif dhiyeessan. Duuba uummanni kiristaanaatis gaafii kana qeebalanii wal tahanii walii mallatteessan. Uummanni musliimaa Baytal Maqdis harka isaaniitiin dabarsee kenne jechuudha. Ilmaan Salaahuddin al-Ayyuubii dhiigni mujaahidotaa fi lubbuulee mujaahidota meeqa itti wareegamte laaftumatti dabarsanii nasaraaf kennan aangoo isaanii tashaam keessa jirtu babal'ifachuuf jecha jechuudha. Na'uuzu billaahi min adh-dhulli ba'da al-'izz wa min al-khuzlaani ba'da an-nasr. Bara hijiraa 627 seene. Bara kanatti Jalaaluddiin biyyoota Faaris kana ka bulchaa ture isa ture. Akkasumatti firqaa Shi'aa Ismaa'iliyyaa jedhamtu tadhiha naannoo Faaris kanatti argamtu kana wajjin wal dhabdee guddaa qaba ture. Warroonni kun islaamummaadhaaf keessattuu warra sunnaadhaaf ummata jibbansaa fi hiqji guddaa qaba ture. Seenaa keessatti diina keessaa ta'anii diinni biraa hogguu alaan lolu isaan immoo keessa ta'anii ummata musliimaatti lola diina ummata musliimaa turan. Akkanuma Jalaaluddiin wajjinis diinummaa walii qaban ture. Kanumaa fi bara hijiraa 627 irratti humni Jalaaluddiin ibn Muhammad Khawaarizm Shah dadhabdee waan jirtuuf warri firqaa Ismaa'iliyyaa Shi'aa kun maal godhe moogolotatti xalayaa barreessan. Jalaaluddin yeroo ammaan tana dadhabee jira itti duultan amma jedhanii isaan kana beeksisan. Yeroo kana warri Mogolotaatis waraana isaanii hedduu san ba'atanii dhufanii Muhammad ibn Khwarizm Shaahitti duula banan. Muhammad ibn Khwarizm Shaah akkuma jedhame dhugatti humni isaa dadhabdee jirti. Dhaha uummata Tattaar dandamachuu hin dandeenye, isaan dura dhaabbachuu hin dandeenye. Yeroo kana akkuma duraan bareessan waraana isaa xiqqoo walitti qabatee biyya keessa fiiguu eegale. Biyya taan irraa taan, biyya taan irraa taan osoo biyya keessa fiiguu waraanni isaa jalaa bittinnaa'ee faca'ee kophaa isaa hafe jechuudha. Baqiya wahiidan xariidan shariidan كما حدث تماما مع أبيه. أكم أبا إسا مددسا إننيس خبا إسا باديا إراقيسا دديمو إيقال جتشو. يروخنا قال لتشي قتيبولاتكو إسا خان أركي إسا خانان والقنمان قتيبولتشون هو جلال الدين ابن محمد خوارزم شاركو هدود كسفته من كثرة الذهب والجواهر الذي عليه ذهب في أكاتا أفنا إسا هدو إسا بوجيا أجائب صفته. هو خنا قتيبولتشون جلال الدين سكي مالجان من أنت أبو أتي إنيو فولي خينا فاروا تكان نوخن سنجر جي قافته. جلال الدين إسا رفتشيسو برباده أنا ملك الخوارزمية أنا موتيتش ورا خوارزماتي جي اتهمه. Yeroo kana qotee bultichi kun gaafa Jalaaluddin naannoo Iraaqitti duulu waraanni isaa obboleessa qotee bulaa kana jala ajjeesanii turan. Qotee bultichi kun jibbansa guddaa isaaf qaba ture. Kanaafuu hijaa irraa bahachuu barbaade. Yeroo kana qotee bulaan kun aara irraa qabu osoo hin garsiifatin fastaqbalahu wa akramahu wa qaddama lahu at-ta'am isa kabajee gama manaa isa afeeree nyaata adda addaa isaaf dhiyeesse. Yeroo kana Jalaaluddin keessummaa kanaan gammadee nyaata isaa nyaatee quufee gachiise rafe hirriba keessa qote. Hogguu kana qaalichi qotee bulaa kun wa akhadha al-fa'sa wa qatalahu qottoo isaa fudhatee mataa isaa bakka lama godhee ajjeese jechuu. Jalaaluddin ibn Muhammad Khwarizm Shaah bakka inni ciisu jirutti booddeen nama nama miidhuu, booddeen nama aangoof bololuu, booddeen nama aangoof dheebotu faayidaa hawaasa isaa dhiisee faayidaa lubbuu isaatiif qofa ganamaa galgala cinqatu, ganamaa galgala rakkatu booddeen nama sanii akkana taati jechuu. وصدق القائل حيث قال ما استحق أن يولد من عاش لنفسه. نمني لبو إساتي في جتة، نمني فايدة إساتي في جتة جنما قلقلة في جيجه دلتون همال لجان. أسعد الله صباحكم والمساء.